Akkam jirtu kabajamtoota hordoftoota chaanaalii yuutuubaa FIFA Sport gara chaanaala keenyaatti baga nagaan dhuftan jecha odeeffannoo ispoortii fuula miidiyaalee garaagaraa irraa walitti qabee isin biraan gaha. Oduuwwan ispoortii ammaaf qopheeffadhe keessaa isaan ijoon Arsenaal Tiroosaardi gurguruudhaaf waliigaltee irraa gaheetii kan inni jiru. Gama biraatiin gareen biyyaalessaa Moorookoo galchii 3-0dhaan Kaanadaa injifachuudhaan gara marsaa 8tti darbeetii kan inni jiru. Gama biraatiin Wooziniyaa hordoftoota Instaagiraamii miiliyoona 20.9 darbuudhaan goolii eegdota hedduu caaleetii kan inni jiru. Biraahim Diyaaz seenaa haaraa galmeesseetii kan inni jiru. Gama biraatiin gareen dubartoota Itoophiyaa umrii 17 gadii bitasaa Zaambiyaan 2-1 injifatamuu danda'eetii kan jiru. Odeeffannoo jijjiirraatiin Inzo Fernandes Cheelsii gadhiisuuf ammayyuu fedha qaba jedhameetii kan inni jiru. Arsenaalii fi Maanchister Siitiin taphataa kana hordofaa akka jiran gabaafameetii kan inni jiru. Jijjiirraa taphattootaa keessaa Arsenaal, Liverpool, Cheelsii, Maanchister Yuunaayitid, Maanchister Siitii fi Tottenham irratti odeeffannoowwan haaraa jiran isin biraan gaham. Odeeffannoowwan jijjiirraa taphattoota kanneen biroos akkasumas odeeffannoowwan ispoortii haaraa odeeffannoowwan qabu kan isin biraan gahu ta'an. Odeeffannoo koo jalqabuudhaan dura yoo chaanaalii kanaaf haaraa taatan sabskiraayib gochuudhaan maatii ta'a. Akkasumas viidiyoo kana laayik godhaa, hiriyoota keessaniif sheer gochuu hin dagatinaa. Kunis hojii keenya jajjabeessuu bira darbee odeeffannoowwan ispoortii yeroo isaa eeggatan akka isin biraan geenyuuf kan nu gargaaru ta'a. Odeeffannoo biyya keessaatiin yoo jalqabu gareen kubbaa miilaa Itoophiyaa dubartoota umrii 17 gadi injifatameeti kan jedhu. Tapha gulaallii waancaa addunyaa umrii 17 gadi gareen bitasaa Zaambiyaa waliin kan taphate gareen dubartoota Itoophiyaa galchii 2-1 injifatamuu danda'eeti kan inni jiru. Galchii Itoophiyaa injifannoo jalaa hin baraarree Mihirat Ayyaalettuu lakkoofsise. Tapha deebii gareen kun torbaan borii dirree Addabaabaayii Biqilaa irratti kan taphatu ta'a. Tapha dhaqagalaan gareen injifate waancaa addunyaa umrii 17 gadi Morokootti qopheessitu irratti kan hirmaatu kan ta'udha. Odeeffannoo biyya keessaa kan biraatiin kilabni Nageellee Arsiif simannaan gootaa taasifameeti kan jiru. Kilaba kubbaa miilaa Nageellee Arsii taphoota CBA Pirimeer Liigii Itoophiyaa sadarkaa olaanaan xumuruu hordofee simannaan gootaa taasifameefi kan jiru. Kilabichi taphoota CBA Pirimeer Liigii Itoophiyaa yeroo jalqabaatiif hirmaachuun sadarkaa lammaffaan xumuruun ga'umsa addaa mul'iseeti kan jiru. Pireezidaantiin kilabichaa kantiibaa bulchiinsa magaalaa fi Nageellee Arsii fi obbo Mo'ataa Waldeen tokkummaa fi galma tokko qabaachuun bu'aa kilabii Nageellee Arsii galmeessee bu'uura kaa'ee jedhaniitii dubbisaan jiran. Bulchaan godina Arsii lixaa obbo Ahmad Hajji kilabni Nageellee Arsii Oromiyaa guutuu kilaba jaallatamu ta'uu eeruun mootummaan yeroo kamuu caalaa misooma ispoortii kan tumsu ta'uu eeraniitii kan isaan jiran. Ammas deeggartoonni biyya keessaa fi alaa milkaa'ina kilabichaaf akka tumsan waamichas dhiyeessuu danda'aniitii kan isaan jiran. Gama walitti yoo dabarru taphni waancaa addunyaa ammas itti fuudhaan gaggeeffamu irratti kan inni jiru. Moorokkoon Kaanadaa injifachuudhaan gara nuusa xumuraatti darbitee jirti. Biyyi kaaba Afrikaa Moorokkoon qopheessituu waancaa addunyaa kan taate Kaanadaa 3-0 injifachuun nuusa xumuraaf darbuu dandeetteetii kan isheen jirtu. Galchii injifannoo Moorokkoo Izzetdiin Onaahin 2 lakkoofsiisu Raahimiin xumuraa lakkoofseetii kan inni jiru. Moorokkoon waancaa addunyaa bara 2022 irratti walakkaa xumuraaf qaqqabdee kan turte yoo ta'u bara kanas imala gaarii irraa kan jirtudha. Taphichaan galchiiwwan 2 kan Moorokkoof lakkoofsiisu ga'umsa dinqii kan agarsiise. Izzetdiin Onaahin badhaasa taphataa cimaa taphichaa injifateetii kan inni jiru. Erga badhaasa fudhateen booda Izzetdiin Onaahin tapha boqonnaa deebii cimeen deebinuu injimaranneetii kan inni turre. Kaaluma kanaan hojii irra oolchineetii jirrachuudhaan dubbateetii kan inni jiru. Odeeffannoo biraatiin Biraahim Diyaaz seenaa haaraa galmeesseetii kan inni jiru. Taphataan sarara gidduu Moorokkoo Biraahim Diyaaz waancaa addunyaa bara kanaa irratti kubbaawwan galchiif ta'u 4 mijeessee kenneetii kan inni jiru. Kunis seenaa waancaa addunyaa taphataa Afrikaa dorgommii tokko irratti kubbaawwan hedduu kenne taasiseetii kan inni jiru. Biyyi isaa Moorokkoo waancaa addunyaa akka isheen nuusa xumuraaf geessuuf Diyaaz gahee olaanaa baachuu danda'ee jira. Odeeffannoo biraatiin Gabriel taphataa sarara ittisaa ajaa'ibsiisaa jechuun Haalaand dubbatee jira. Taphataan lammii Norweey Haalaand taphataa sarara ittisaa Biraazil Gabriel Meegaalesh taphataa sarara ittisaa cimaa ta'uusaa dubbateetii kan inni jiru. Haalaand yoo ibsu taphataa kana inni taphataa addaatii Pirimeer Liigii injifateetii jira jechuudhaan dinqisiifannaa isaaf qabu ibsee jira. Haa ta'u malee Biraazil taphattoota muuxannoo qaban kan akka Aliseenii fi Maarkiniyoos qabachuu ishee dagachuu hin qabnu jedheetii kan inni jiru. Gareen biyyaalessaa Biraazil taphattoota ciccimoo kan guutee fi sarara ittisaa jabaa qabus jechuudhaan dubbatee jira. Noorweey fi Biraazil tapha mo'atanii darbu marsaa 16 guyyaa har'aa sa'aatii 5 irraa eegaluudhaan kan taphatan ta'a. Gama biraatiin odeeffannoo dinqisiisoo addunyaa ta'aatii kan jiru falfalaa warra Gaanaa Boonsaamoodha. Falfalaan yeroo hojjedhu galtee tokko dagadhee jira jechuudhaan Boonsaam dubbatee jira. Falfalaan lammii Gaanaa kun Naanaa Waaqoo Boonsaam guyyoota muraasa dura Keepi Verdeen Arjentiinaan mo'ate jechuudhaan dubbateetii kan inni ture. Arjentiinaa abaariiree jechuun isaa kan yaadatamudha. Arjentiinaan Keepi Verdeen injifachuu hordofee falfalli isaa jalaa kan fashalaa'ee Boonsaam yeroo falfala koo hojjedhu rakkoo teeknikaa na mudatee ture galtee tokko dagadhee jira jechuudhaan dubbateetii kan inni jiru.
Odeeffannoo biraatiin taphataan dargaggeessi garee biyyaalessaa Ijipt Hamza Abdulkarim gareen keenya Meesiidhaaf hin qophaa'u jedhee jechuun dubbateeti kan jiru. Meesii waliin faallaa ta'e taphachuun isaaf abjuu ta'uu kan gaafatame Hamzaan kan nuti taphannu Arjentiinaa waliin malee Meesii miti jechuudhaan dubbateeti kan jiru. Taphataan ganna 18 waancaa addunyaa irratti garee Ijiptiif taphatu umrii xiqqaan galchii lakkoofsise ta'uun isaa kan yaadatamudha. Gama biraatiin Haalaand qofa irratti xiyyeeffachuu hin qabnu jechuudhaan taphataan Biraazil dubbateeti kan jiru. Taphataan sarara fuulduraa garee biyyaalessaa Biraazil Maatiyaas Kuunyaa Noorweey taphattoota dhiibbaa uuman hedduu akka qabdu dubbatee jira. Haalaand walitti dhufeenya gaarii akka qabu kan dubbate Kuunyaan inni taphataa cimaadha jechuudhaan dubbateeti kan jiru. Tapha itti aanu irratti garuu gareen isaanii xiyyeeffannoo taphataa tokko qofa irratti xiyyeeffachuu akka hin qabnes dhaameeti kan jiru. Noorweey taphattoota dhiibbaa uuman hedduu qabdi jechuun kan dubbate Kuunyaan Biraazil tapha mo'atanii darbuun tapha gaggeessamu irratti Haalaand qofa irratti xiyyeeffachuu akka hin qabne dubbatee jira. Gama biraatiin garee koof jecha dhukkubbii danda'eenan taphadha jechuudhaan Raayis dubbateeti kan jiru. Taphataa sarara gidduu Ingilaand Dikilaan Raayis bara kana miidhama waliin taphachaa akka jiru dubbatee jira. Raayis tapha garee isaa Meeksikoo waliin taasiftan irratti dhukkubbii waliin taphachuuf qophii ta'uu isaas dubbatee jira. Taphoota hunda irratti dhukkubbiin natti dhaga'ama kan jedhe Raayis garuu garee koof jecha dhukkubbii danda'eenan taphadha kan jedhe jaalalli an garee koof qabu dhukkubbii irra caala jechuudhaan dubbatee jira. Raayis Arsenaal faana waancaa Pirimeer Liigii yeroo injifate taphoota hedduu dhukkubbii waliin taphachaa akka ture dubbachuun isaa kan yaadatamudha. Gama biraatiin Voziniyaan hordoftoota Instaagiraamii karra eegdota ciccimoo addunyaa hedduu caaleeti kan jiru. Karra eegaan garee biyyaalessaa Keep Verdee erga waancaa addunyaa irratti ga'umsa ajaa'ibsiisaa agarsiisee booda beekamtii qabu dachaan dabaleeti kan jiru. Karra eegaan kun waancaa addunyaa yeroo eegalu hordoftoota 40,000 qofaa qabaati kan ture. Amma Voziniyaan hordoftoota miliyoona 20.9 ol darbeeti kan jiru. Kunis karra eegdota addunyaa irratti maqaa guddaa qaban hedduu ol isa taasisa. Hordoftoota eenyu qaba kan jedhuuf kanneen akka Courtois, Manuel Neuer, Ter Stegen, Buffon, Iker Casillas, Jesus Navas fi hordoftoota birootiin karra eegdota kanneen caaluu danda'eeti kan jiru. Gama odeeffannoo jijjiirraatti yoo darbu Beeshikitaash Lisandroo Trosaard mallatteessifachuuf Arsenaaliin walii galeeti kan jiru. Kilabni Tarkii Beeshikitaash taphataa sarara fuulduraa Arsenaal Lisandroo Trosaard paawundii miliyoona 20 mallatteessifachuuf walii galtee irra gaheeti kan jiru. Taphataan ganna 31 Trosaard kilaba kana waliin haasaarra kan jiran yoo ta'u dhuunfaadhaan walii galteetti dhiyaatanii akka jiran gabaafameeti jira. Trosaard yeroo ammaa gara Beeljiyeem waliin waancaa addunyaa irratti hirmaachaa kan jiru yoo ta'u Arsenaal tapha kanaan deeggarsaa bakka buusuu akka barbaadu gabaafameeti kan jiru. Gama biraatiin Samarbiil Manchester United makamuu barbaada jedhameeti kan jiru. Kanaanis bakka bu'oota isaaf gaafii godheeti kan jiru. Taphataan lammii Neezerlaand kun Manchester United makamuuf fedhii guddaa qaba jedhameeti kan jiru. Manchester United taphattoota ganna kana barbaadu keessaa taphataan kun adda duree akka ta'e odeeffannoowwan bahaa jiran ni addeessu. Gama biraatiin Jacobs haala jijjiirraa Bruno Guimaraes irratti akka yaada kenneeti kan jiru. Haala jiru baay'ee ifaadha. Newcastle United Bruno Fernandes dhabuu hin barbaadu. Taphaticha gurguruufis hin dhiyaanne jechuudhaan dubbateeti kan jiru. Daayirektarri ispoortii Arsenal Andree Beertaanis jijjiirraan hin xumuramne jechuudhaan amanuu irratti yeroo gubu jechuudhaan dubbatee jira. Haa ta'u malee kilabni kaaba London Arsenal caalbaasii lammaffaan taasisa jedhanii eeguun waan hin yaadamne jechuudhaan gaazexeessaan kun gabaasee jira. Gama biraatiin Enzo Fernandez ammas yaada Chelsea gadhiisuu qaba jijjiirree jechuudhaan dubbatameeti kan jiru. Real Madrid taphataa kana waliin marii homaa akka hin taasisne ifa gochuun isaa kan yaadatamudha. Manchester City fi Arsenalis taphataa kana faana bu'uudhaan hordofaati kan jiran. Taphatichi ammas Chelsea gadhiisuu akka barbaadu irra deddeebiin himaati kan jiru. Gama biraatiin Koomoon Chaalobaa Chelsea irraa mallatteessifachuuf gatii jijjiirraa paawundii miliyoona 30 dhiyeessuuf qophii irra jiru jedhameeti kan jiru. Kanaan dura Koomoon Chelseadhaaf gaafii isaa dhiyeessee turuun isaa kan yaadatamudha. Chelseanis taphataa kana Koomoo irratti ta'ee kilaboota biraa irratti gatii olaanaan gurguruudha kan barbaadu jedhameera. Leenjisaan Fitness Bayer Leverkusen Jose Jimenez Arsenaalitti makameeti kan jiru. Arsenaal garee isaa cimsuu irratti kan argamu yoo ta'u hooggantoota irraa jalqabee hanga taphattootaatti ganna kana baay'eedha kan inni ofitti dabalaa jiru. Odeeffannoo Arsenaal wal qabatuun kan biraatiin Baarkolaan Arsenaalitti makamuuf guutumaan guututti hayyamaa jiruuf ibsatii jiru. Taphataan kun taphattoota Arsenaaliin ganna kana barbaadaman keessaa adda duree irratti kan argamu yoo ta'u taphataa kana Arsenaalis ni mallatteessa jedhameeti kan eegamaa jiru jechuudhaan Hand of Arsenaal gabaaseeti kan jiru. Kabajamtoota hordoftoota chaanaalii FIFA Sport filattanii hordofuu keessaniif baay'ee isin galateeffanna. Viidiyoon kun yoo isin gammachiise laayik godhaa, yaada keessan koomentii keessaan nuuf barreessaa. Akkasumas chaanaala kana sabskiraayib gochuu hin dagatinaa. Odeeffannoowwan ispoortii haaraa fi yeroo isaa eeggatan mallattoo argachuudhaaf mallattoo notifikashinii banuu hin irraanfatinaa jecha yeroo itti aan odeeffannoo ispoortii haaraa waliin hanga waliin geennutti oolmaa gaarii.